Koi aman kan diu. Urjidun mana kana keessatti maal hojjetaa oolti? Koi maal gochuun qaba? Hojjechuun qabaanis. Maashin hojjetaa ooltu baruun qaba. Kanaan ibsindee Isangka. Maka ya oke yoga wanggar rena basi. Tujuan kawan mati tani mau balik kino. Masih juta ada basun kawan kanati. Le bagan magan ustega magan nuete. Kamera kamu tu. Maka kamu tu rela. Rela. Ki ani mau bawa dia muka ni baka cerai tu lagi lah. Sedih entah? Kanam bayar faso kingen ba tole bakka da fide bero tin sam bakka shi fata kike da radu bakka tsirin ne jaddu na yi shi amma tole shi da fide bero ti ayo ero chiga tu mona bilbil shi yas baga yudem ta salayu karashin din tuna bera Hello? Orji. Akkam. Nagaadha miti? Nagaa qoodano. Mana jirtamu? Safara jirta? Amma dhufuu dandeessaa ree? Harree dhufuu nan danda'a. Eeyyee dhufuu nan danda'a. Amma dafii kootta laal mooraa keessaa nam tokko hin jiru ayyuunis baateetti harraffataa jenna. Bakka mooraa keessa nam tokko hin jiru? Ammoo maqaa? Asuma naannoon jira maaliif fagoon jiru? Dhufuure? Ayyaantuun hin jirtu? Waaw itti ba'an hin jettuure? Amma nufa? Tole bakka. Gaddamoo iddoo mana keenyaa sitti agarsiiseera mitiire? No achumaadha tole bakka kottu. Tole amma nufa? Kottu kam? Nagaadha. Nagaa maanneeti maamnoo doftaa hundaati. Maarra qofa wal baruun nama miidha nama fayyadaman. Maalumaafu maanni rek maalti? Eenyu jedhu walaa bar. Ayyaantuun jedhama maalumaafu sittaa tolu. Lakkoofsa kee natti himuu dandeessaa? Maalin goota lakkoofsa koo? Natti himuu dandeessaa wal fayyaduu danda'aman. Ishee qabadhu. Ishee. Duwwaa 9 53 31 51. Taatu. Manni keessan asii? Asii. Ani immoo manni keessan immoo waayee bareeda. Taa'e akkam bire? Maali manni keessan baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Akkam bire? Hojiin akkam? Manni kun nama keessanii garuu? Nama keenyadha garuu faazeriin naaf siisterii bakki dhiisee laafeera isheen immoo wayinarraan hirumtu ba'aa mataatti mana irra keessa jira mana keenya. Eenyu faana galaa jirta? Siisterii faana. Siisterii faana? Amma kun nama keessanii daare? Nama keenya faazeriin namaa fi isheetti dhiise. Isheen yaa'uun heerumti? Heerumtu isheen ba'aa mataatiin irra teesse wayinarraan hirumtu wayinarraan. Kotta akkas goona. Amma barri kun bara birriidhaan namni hundinuu birriidhaan jiraachaa jirudha. Jireenyi nuti bara kana birrii duwwaa ta'e. Kanaaf akkas goona kun intala kana erga heerumtu ta'e gatii isiin qabdu mana kana manaan keenya ta'uu qaba. Akkamitti immoo keenya godhachuu qabna? Ajjeefna kottu. Ajjeesna miti soo ajjeesuu dhiisne maal goone akka isheen rakkattu isheen dhiphattu goonee sammuu ishee akka tokko ta'uu gooneetu mana kana immoo keenya godhachuu qabna malee. Kunis yaada gaariidha. Garuu mee waan hundumaafiyyuu itti mari'annaa manni kun kan keenya ta'uu qaba. Kana diignee villa guddaa isarratti ijaarra. Gamoo bareedaa isarratti ijaarra.
Nama keessanii dhabate. Nama keenya nama. Waaw. Ani si jaallachuu kootti homa tokko hin gaabbu. Homa maalan gaabbaani homa tokko waan gaabbuun qabu. Kana keessa gamoo guddaa isaa ijaarree keessatti jiraachuu qabna. Garuu mucattii kana obboleettii kana akka isheen du'a si yaadaa jirtu ati hin beektu. Akka isheen du'a sirratti yaaddu akkasumas immoo hojjechuufi qabu. Karaa kamii immoo hojjetta? Karaa koo. Kanaaf wayin qoricha laannee ajjeefna, wayin namatti bitnee ajjeesisna, wayin immoo waan tokko gochuu qaba. Malee mana kana lafa kana gadhiisuu hin qabnu. Maal jedha beektaa Oromoo? Lafti lafee keenyadha. Kana namatti hin dabarsinu. Namatti amma ishee yoona kana dhiiratti taasuftee lafa kana laachuuf yaa jettiin yoona kana. Garuu nama akkamiidha isheen? Ani beekaa ishee. Beektaa laata waan beektu natti fakkaatu kana eessatti barteetta sadarkaa maal beekwaan maal isheen iyyuu rabbumatu intalumti bareedduun kun sin darbiin jedhee na laate. Sargachuu kootti baay'ee gammadee rifeensi kee baay'ee bareeda. Immoo bakka amma kanaa booda qeensa miila keetii hanga rifeensa keetti waan barbaadde warqiidhaan siin guutaa jechuudha. Hayyee kanaaf amma iddoo ta'een deema. Garaa keenyaa too taanee illee natti tola. Garuu immoo humaa tokko sitti dhaga'ame. Kanayyuu sagalee namaa yaadda jedhee nuufeessa dubbisuu dhufe. Baay'ee natti toleera. Sarbuu kootu baay'ee na gammachiisa. Maanis immoo maal kun oolu hin bulu. Daqiiqaa tokkoon turu erga gaafa silkii kee fudhadheeti. Erga gaafa rakkoo sana keessatti du'a si oolcheeti. Yeroo hunda gurra koorraatti sagalee makeeti kan dubbatu. Kanaaf nan deemaa teessoo ta'ee baay'ee ishee irratti mari'annaa manni kunis lafti kaartaan kan keenya ta'uu qaba yeroo gabaabaa keessatti. Hayyee nagaggeessa. Mana kana immoo amma qofaan immoo godhachuu qabna. Urji? Dhuftemu? Dhufeera. Maal hojjennu moo? Nama maal hojjenne xiqqoo mataa dhukkubaa yoo ciisan jira maal waan keessatti. Baa. Naa birrii silaa adda dhaqee qoricha bitadhu kaa? Tole dhaquureessa immoo? Daqiiqaa meeqaa dhaqee fi qoricha bitadhu. Kanalaa birrii isa kanaatiin dhaqee qoricha bitadhu kootu ishee. Tole. Amma dhukkubee moo maal jechuudha? Kakkaa biraa taa'ee. Eessatti beela nu jechuudha? Narratti jaallatan jechuudha. Kanaaf akkas goona kun intala kana erga heerumtu ta'e gatii isiin qabdu mana kana manni keenya ta'uu qaba. Akkamitti immoo keenya godhachuu qabna? Najjeefna kun. Ni maasa miti. Maseemisa miti. Lakkaasaan durayyuu narra oolu jechuudha. Hello ayyu. Akka. Hello. Hello Daraas. Naannoo kana jirtaa moo? Yoo naannoo kana jiraatti jabaattee dhufta. Maal ta'e? Dhufuuree sammoo? Tolee sammoo nan nufa balbalatti ba'ee bakka. Ishii sammuu mee jabaadhu kottu. Eeyamtuyyuu mana jiru. Urjiinoo dhukkubee jinnaan baatee jirti. Ishii sammuu haa ta'u ammaa sin eega jabaadhu kottu. Natti ba'ee bakka balbalatti ba'ee na eegi bakka nan nufa. Amma nufa amma. Eeyyee na eegi nan nufa. Waa adartee? Eeyyeen feera akkam? Fayyuma? Nagaadha? Irraa?
Jira kun akkamatti? Akkam? Jira. Jirta? Jira dhugaa. Ilaa silkii keenya jijjiiruun nu fayyadeera argiteetta? Baay'ee malee dhugaa baay'ee. Nagaadha miti? Nagaadha dhugaa. Maaltu maal ta'e? Maali rakkoo ituma beektaa mana keessatti? Maalidha rakkoon? Rakkochi rakkoo lubbuurratti faraduuti ati. Maaltu? Maaltu ture? Mucaa tokko ture ammoo kan jedhamu wayii beektaa laata? Ammoo sariyaa koomoo? Anoo beekuu dhiisuu dandeessaa? Naa dheengaddaa wanti godhan beektaa qoodallee qoricha naa laatanii amma naa jettu difini godhanii jiru jechuudha. Obboleettiin kee moo? Obboleettiin koo. Bara ammoo inni ati jechaa jirtu bara hiriyaa koodha. Ani isa waan hin beeku qabu gaasitii maal gochuu qabna amma maal gochuu qabna lubbuu koo irratti koo faradaa jiru naa ajjeesuuf yemma isaaniitti qalbii koo iyyuu wanti jechaa jiru baay'ee na miidhaa jiru. Kanaaf furmaanni isaa maal haa ta'u yeroo akkamaa goon? Amma qaama hin beekamneen yeroo isheen qabdee bakka dhuftee isheen rakkisuu qabdi. Bishaan daffaallee bakka bishaan illee itti nattee harka ishee hiitee biyya ishee akka isheen hin argine maalummaa kee hin arginetti hidhuu ni qabda. Naa bakka baay'ee rakkisuu ni qabda nyaata. Kana na gargaaruu hin dandeessaa? Ayyo. Uttama? Eenyu na dhiisi. Eenyu na dhiisi. Eenyummaa koo baruu hin dandeenye. Eenyummaa koo baruu barbaadate waan asiin jiru hunda hin guutu. Eenyummaa koo baruu hin dandeenye. Nagadhiise eenyudha? Eenyummaa koo baruu barbaadate taana waan asiin jedhe hunda tokko lama na dhaga'uu qabda. Kanarraa kan hafe kanan gootu taana tarkaanfiin lubbuu kee irratti fudhatama. Tole lubbuu kan baasina. Firran garagalee dhaasuun daaliin harka kennee dhaabadha. Tole maala mana jiisina maalo. Nana jiisina maalo maalo. Iyyuu. Maalo nana jiisina. Mana sinjir dhageessu taana kana lama Lubbuu kan baasina nana jeedina maalo.